Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insyaallah rasuul deebina jirra. Akkam jirtan daawwattoota keenya, nageenyi keenya kan kabajaa jaalala bakka isin jirtan isaan dhaqqabachaa har'aan tanas qophii takkaan dhufne jira. Har'a qophiin takkaan ittiin dhufne akkamitti YouTube channel keenya irratti viidiyoo fe'uu dandeenya ka jedhu. Akkaataa salphaadha, namoonni beektan jedha abdiin qaba, laakiin immoo wanni kun eegta akka barumsa jennee waan hunda nama agarsiisuu qabna jennee itti fufna insyaallah. YouTube keessa seentan, YouTube keessa seentanii yeroo irraa baatan mallattoo plus ta'uu tanaan agartanii asirra cuqaaftanii. Yeroo asirra cuqaaftu akkaataa sadii sii baasaa. Tokko duraa viidiyoo fe'ee jedha, kan lammataa immoo create a short video gabaabaa dhaabataa kan irra gadhiisan ni beektan jedha abdii qaba, san irra gadhiisedha. Kan sadaffaa immoo live seenii siin jedha. Kanaafuu nu viidiyoo irra gadhiisuu hin fedhinu, kan tokko akka duraa kana filanna. Kana viidiyoo kana nuuf fida. Viidiyoo xiqqaa tokko qabadhee xiqquma tokko irra gadhiisee ilaalaa fakkeenyumaaf isin kaa'u jira. Kunooti haala kana yeroo viidiyoo sii fidee irraa baay'ina keessa taane yeroo haala kanaan sii fidu asirratti create a title jedha. Viidiyoo kana irratti waan isaa mana waan isa ibsu irra kataba, irra katabsiin jedha. Waa'ee barumsaa fakkeenyaaf viidiyoon kun yoo barumsa yaada isaa irra katabda ni beektan jedha abdiin qaba. Kalamata add description jedha. Description ammoo isas yaada keessanii fi liinkii feetanii waa hedduu jala kaa'uu dandeettanii. Kasdaffaa ammoo viidiyoon kun akka uummata guutuu public ammoo private, mana nama isin qofa yookaan nama isin jedha isin subscribe isin qofa arguu qaba moo nama hunda jedha, public kennaani. Kasdaffaa location jedha. Location fakkeenyaaf biyya jirtan, magaalaa magaalaa jirtanii fi naannoo jirtan yookaan irratti akka mul'atu barbaadan taate plus alaamaa iddoo sanatu jedhanii. Yeroo maratti tuqxe naannoo ati jirtu si baasa, naannoo ati jirtu maqaalee isaanii si baasa, irratti cuqaafatta jechuudha namaaf hin barbaanne. Kan sadaff kan dhumaa kun ammoo add to playlistiidha. Playlist dheengadda uumne ni beektanii, achirratti kuusuu yoo barbaadde taate irra cuqaafta, tokko irra kuusta. Kan irra kuusuu barbaadde irratti dan jettaani. Achi booda na keessa taani. Asirratti qabxii lama sii fida. Asirratti kan jalaa kana filanna. Notice note kan jedhu kan jalaa kana filanna jechuudha. Upload jennaan. Asirratti ni gartanii. Waa xiqqoo hanga inni isin hanga inni xumuru abdiin eeggattanii, viidiyoon gabaabaadha. Viidiyoo dheeraa illee ta'e hanga inni isin xumuru ni eeggata, obsaan eeggatan jechuudha. Viidiyoon xiqqoo dheeraa yoo takka ta'u taate xiqqoo turuufaan mala, obsaan eeggattanii. Kun ammaan tanaa kun nuuf dhumatee jira. Kana kun amma nuuf dhumsee viidiyoo jedhaa nuuf dhumatee jira jechuudha. Viidiyoo amma erga dhiifne nuuf dhumatee jira. Kunooti. Kunooti viidiyoo amma erga dhiifne kana jechuudha. Kanaafuu warreen tan akkaataa viidiyoo YouTube keenya irratti irra feenu barannee jirra jedhee abdiin qaba. Viidiyoo halkan irra feena inshallah. Akkaataa kutaan itti aanu akkaataa custom thumbnail, custom thumbnail irra kaa'annu. Custom thumbnail maal yoo ka'etan, fakkeenyaaf fakkeenya viidiyoo kana akkanatti suuraa irra kaa'u jechuudha. Viidiyoo kana irra cuqaaftee inni barumsa biraati, laakiin ammoo waa'ee isa ibsu akkanatti footoo kana irra tolfachuudha. Inshallah kutaa itti aanu kana ta'a, akkaataa custom thumbnail tolfannu ta'a inshallah. Qophii godhaa, subscribe gochuun jajjabeessa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.